Baatii Ramadaanaa daqiiqaan marti, daqiiqaa fi sakandiin hundi warqiidha. Garuu sababa nyaata hedduu dalaguudhaaf jecha keessatti dubartoonni mana hidhaa kushiinaa keessatti hidhamu. Fakkeenyaa yoo keenye fakkeenyuma. Irra xiqqeessinee giddugala yoo goone sa'aatii 4 fi haga 5 jidduu qofa dubartiin takka kushiinaa keessa dhaabbattee nyaata affeeluuf gosoota adda addaa yoo kan gootu ta'e sa'aatii san 30n yoo baayyifne sa'aatii 120 ykn 150 arganna jechuudha. Karaa gabaabatti osoo hin beekne baatii Ramadaanaa keessa sa'aatii 4 fi haguma 5 jidduu sa'aa 24 keessaa nyaata hojjatuuf kushiinaa dhaabbattu dubartiin baatii tokkotti yoo herregne sa'aatii 120 ykn sa'aatii 150 kuni xiqqeessinee laalleeti. Haala namoota abbootii qabeenyaa mana keessattuu maatiin itti heddummaatu dachaa kana ta'uu danda'a. Kun immoo kaayyoo Rabbiin Ramadaana balbala isaa nuu baneef cufannee mata duree garaa qofatti deebi'uu akeeka.